jaarmeyani oromo hundumtu walitti qabamne qalbii gaarii fi miira gaariidhaan waan saba keenyaaf hin ta'a jenne hundarratti waliin mari'achaa turre jirra. Wanti hundi xumurameera dhumeera jechuu baannellee sadarkaa amma itti mari'anne kanarraa kaanee olaallu wanti gaariin hin dhufa jenneeti kan nuti yaadnu. Egaa wanta kana yaadnee yeroo qopheessinu amma ajandaan saba keenyaa wanti biyya kana keessattis deemaa jiruuf ta'aa jiru dhimma paartii tokkootii oli, dhimma paartii lamaatii oli. Hoggansi Oromoon guddanne hin quucare. Sabatu nu bira darbe. Maaliif kaleessa qabsoon Oromoo gaafa jalqabu paartii tokko lamaan jalqabee har'a 20 ta'uunsaan guddate osoo hin ta'in hin bittinnaa'e. Paartiin Oromoo akkasitti bittinnaa'uun Oromoon guddisu hin diiga, hin qooda waan ta'eef dubbiin kun dhaabbatanii ilaaluu yeroo kamiyyuu caalaa har'a gaafata. Har'a nuti bosonatti gallee waraanuun baqannee biyya Oromaa jiraachuun aangoosa kaaniif dhiisanii akkas godhuun yoo saba kana dabarsanii dhiiramaadhaaf kennuu yoo ta'e malee Oromoodhaaf qabsaa'u nama hin taasisu. Amma booda erga qabsoon Oromoo qabsoo dhiiga lafee lubbuu ilmaan Oromoo fi qabsoo Oromoo bal'aadhaan daangaa irraa bahee dhufee giddugala biyyaa erga gale giddugala biyyaa kana keessatti akka inni oolee bulu taasisuun dirqamadha. Sanaaf immoo waan amma nutti dhufaa jiru kanaaf waan amma keessa jirru kana qalbiin wal hubachiisuun barbaachisaadha. Waliin teenyee nutti toles nutti toluu baates ajandaan keenya ajandaa Oromoo erga ta'eeti waliin taa'anii haasa'uun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif qabsoon Oromoo guddateera. Oromoodhaaf wanti gaariin dhufee jira. Garuu immoo kanuma keessatti immoo har'allee namni keenyan harkatti miidhamaa jira. Oromoon dararamaa jiru, Oromoon du'aa jiru, gola Oromoo keessatti dhiigni Oromoo dhangala'aa jiru har'allee akka sallaayyootti kan laalamu miti. Yoo kun nutti hin dhagahamu ta'e warra hooggantoota siyaasaa Oromoo warra mootummaa taanee biyya bushutti illee nutti hin dhagahamu ta'e salphina guddaadha kun, yakka guddaadha. Kanaaf qabsaa'onni Oromoo, jaarmiyaan Oromoo haa xinnaatu, haa guddatu, qabsoo Oromoo as ga'uu kanaadhaaf hunduu hamma humna isaa gatii kaffalee gumaachee jira. Qabsoo itti laffa'ee, itti xaaree, itti buutatee asiin ga'e kana yoo mataan godhatu ta'e, yoo firiin godhatu ta'e, ijaan godhatu yoo ta'e sana jechuun Oromoo lafa dhaabee Oromoof tasgabbiin fidu, jijjiirama fidu yoo ta'e gatiin qabu. Qabsoo akkasumaan itti dhama'amaa bahe waan ta'eef teenyaa laallu dubbii kana haa fixannu. Yoo nuti dubbii fixachuu baanne dhukkubni Oromoo nu gidduu jirti. Har'a diinni Oromoo hin jiru, nutu deebinee diina Oromoo tahaa jira. Maaliif harka keenyatti erga dhiigni Oromoo dhangala'e, erga lubbuun Oromoo darbe diinummaan Oromoo kanaa olii hin jiru? Kanaaf fala Oromoodhaaf fiduudhaaf oo ta'e nuti teenyee waliin haasa'uuni fixachuun, dubbiin kee fixachuun barbaachisaadha jennee waliin lafa jalas dhuunfaadhaanis waliin mari'ataa turre. Qalbiin gaarii jira dhugaa dubbachuudhaaf. Anaafis onnee natti horee jira. Ammas guyyoota darban kanas yeroo teenyee waliin mari'annu wal kasasuu kakkaleessaa miti. Hunduu ofitti fudhateetu akkamitti saba kanaaf falahaa finnu kan jedhu rakkinaa fi wanna tokko tokkotti darbachuu bira dabarre qalbii gaarii fi miira gaarii waliin haasofnee jirra. Kun waan gaarii nu gidduutti biqilchee jira jenneeti kan dhamannu. Wanti xixinnaan nu gidduutti keenye mee fidaa garaagarummaa keenya haa finnu jennee garaagarummaa baay'ee dhabne. Haa finnu jenne mee waanuma qabnu ati Oromoof maal yaadda? Oromoo maal akka ta'u hawwita jedhamne hundi keenya qophaa qophaatti gaafatame. Gaafa walitti finnu hunduu tokkoof tokko
so mali redu kumnikenya nu gidduti garagaruma kan fide ideology da kan jenne in dabame lakki oromo daf karakana tu faida fide karana tiradem tu sirrimiti akan jenne isas badaban agar irga kanate mali garagaruma kenya kanaf wan ammala lu tokotoko wan tokko wantinuti abu qabnu wan oromo nim barbane dura dabachu nu renjira tu ndikenya yu inni warri motumma tane jirrus warri parti siyasa tane jiranis oromon alaba kanan barbade wujute inni kamali fulura dabat oromon sera kanan barbade wujude inni kamali fulura dabat oromonu barbade kun nu gidduti wal abbe fidun renjira gara garumma fidun renjira imma gudda imma strategic te imma egre walin ka chut nu renjira ta wanti tenna kana kana rat garu wali ha gallu jenne wali gallejir inni lamma fan walitti qabamne sagal wali ka kanne fis fallinuf sagal wali ka katame yume ka tudi gama dufe sena qabso oromo kesat amma wanuti qabanne kana jallannes jibbines yo jarmian oromo gara tokkotti dufe yo dende adde cima tokko qabachu inni harata amo borta anumbeku demsatu fida yo namni walina saa gara walbara politika jechu walamanani walinu jechu yo walitti dufne kasitti walina saa demne sababitti ni walin amanne finjiru walamanne danta oromo da walinu jenne injiru yo tehete oromo adde cima tokko qabachu turrajira tahar oromon duguma biye kana keset survive gode oromon biye kana keset firasaf dinasa dabase bare wani samalu argate jiraachu daf tokkota e demu tur rajrat tokkota ter wahundarati tokkota onin ndam wanti titinan gara garu man jiraachu mala wan danta oromo isa guddarati garu tokkota ani wolino jechu ndanda kana ka wonne jir hoji mana ha godan gara tokkota duf namni gara tokkotin ufu jedulle hojrat halalu tasgabida ufa qoratu jinne jirra inni lamaffa nuful dura filanno jir yono ndu romo da fo jinneta nugidduti mali fol dorgo minanuti nuti wol dorgo munkenya sagale chiricharo gaba gulliti bitame abalu kan jedamu sagale kudan kada qabate parlama demu danda abalu kan jedamu partin to ko sagale shan qabate parlama demu danda sagale kudanis digdamas qabate parlama demun waggashani mormata iyu danda amale motummata undandau motummata undandau sagale jigaru sagale oromoti kannuti motummata undandau sagale oromorra argame tokogone kan oromo tokkomsu dandau kon oromof gachana ta undandau protect godu ta dandau gochu dandau tunu rajrat wanti yada waligal walgidutti yo gara tokkot demsake sa walitti finna gara tokkot dufud har adalachu undandau bishachu qaba qalbin tae mariachu qaba nam sena duba debe qorachu qaba wan egerelle strategy walu qabachu qaba sanan dufu qaba jenne aman namalle kanatu ta utur rajrat male chiricharo dan party digdama soddoma qabanne oromo protect godun dendeu dende hata uti garu wanti ji amurasa bodan uti godu dende qalbi kanan mira kanan amajal qabne kanan yo walino jenne oromo center of violence isa madima filanno filanno kana ke samalif namni nujala mi dam malif rakkan wanti kana olis dalachu ndanda deme deme mo ango biye kana yechun sagale sagale murta kanaf wan party tokko party lama tontein sagale oromo kana narchane kana bitinno ofne mal goneti tokko tane maka dadda yuwa qabanu tokko tane akamit oromo protect gona kanje amalle ratolin hawo jennu nugidutti walfalmini fi wannuna kasi jiraachun ranjiraatu kesuma wan oromo mi nurranjiraatu kanjedu qalbi gari dan ratti wali galle jirra namonni kenya yero dera daf waldaba turan hoggantoni maqa gurgudda qaban qabsaawni oromo turanille amma mira gari fi sammu gari dan lappe gari dan walitti dufani walin mariachu jal qabne jirra ku wan gari kana cimsu qab ittifu fin sano jechu danda onu rajrata ega partile hamma kana gao saba gudda hamma kana gao hoggannu mititi mati ke sattu serri jiraachu qaba akkatti wali injiratu
mati kesayu ilma hamajir, ilma dabajir, ilma garijir. Seri jiraachuk apa seri nubitu. Seri hakawan, rule of the game, akamitu jin. Kanjin. Sana beradarbe garu, danyang kenya mu enyu hatau. Oromu ha angisunu, ammali danyang kan tau. Yo mirak kasitin, gara tokotu ufne oromu da fujichuk amne tu jinnu. Akka sangadida kana keessa tokko bahe fala biraa fi ka daandii biraa barbaade yoo ta'e oromoon adabuu qaba. Gurra kennuuf hin qabu. Eenyu keenyaaf illee yoo ta'e gurra kennuuf hin qabu. Bittinnaa oon kaleessayyuu nu rakkisee jira. Nu dararee jira. Har'ayyuu du'aatii nurraan dhaabne. Gara tokkotti deebi'iiti. Kana qabadhu kootti nuttiin deemiin jechuu danda'uu qaba hunda keenya oromoon. Kanaaf. Daanyaa cimaa ta'utu irra jiraata. Qeerroon Oromoo, hayyuun Oromoo, beekaan Oromoo, sabni Oromoo guutuun yoo inni nu qabuu baate sangaa didaan nu keessa jiraachuu danda'a. Maaliif kaleessayyuu sagal walii kakannee etuu lagan gahiin cehuu mitiitii kakuu wal jalaa dhiigaa dhufneerra innammaa garuu akkas ta'a jedhee hin yaadu. Seera kaawwachuu qabna. Sana keessaa namni bahee deemu hoo jiraate ofiin deema malee faayidaa Oromoo qabatee deemuun irra hin jiraatu waan ta'eef. Akkasittis walii haa gallu jennee jirra waliis gallee jirra dhugumaa wanti kun dhalachuu qaba maal jennee walii galle yoo oromoo narrallee ciniinsuu keessa jira ciniinsuun kun yookiin hin dhalata yookiin hin gatata jenna akka inni gatatus akka inni dhalatus godhuu kan danda'u nuyi nama as jirru waliin jenna akka inni gatatuuf manaan baane hin qabsoofne nuti akka inni dhalatuuf akka inni dhalatu godhuu qaba sabni keenya nu gargaaruu qaba. Hayyuun Oromoo beekaan Oromoo nu gargaaruu qaba. Eenyuyyuu kana keessatti akka inni badu hin barbaadu. Hunduu Oromoof dhama'ee jira. Hunduu Oromoof gatii kaffalee jira. Namni kana keessaati gatiin qabu jedhamee cinaatti gatamu hin jiru jaarmiyaan siyaasaa Oromoo kamiyyuu. Garuu walii galaa wal hubachaa. Wanti tokko tokkollee wanti xixinnaa nutti hin tolleelloo jiraate dantaa Oromoo isa boruu isa egeree ilaalaa wal danda'anii. Poolitikaa jechuun wal danda'uudha. Malee hunduu laphee keenyaaf garaa keenya keessatti madaa baannee deemna garuu oromoof jecha immoo bulfanne hin dandeenye danda'uu fi baachuu danda'uudha waan ta'eef kun akka inni dhalatu hojjennan qabsoofne kaleessas qabsoofne asiin geenye kun akka inni dhufu yoo ajandaan siyaasaa oromoo qe'ee oromoo keessatti hin dhumiin hin fixatiin nuti teenyee itoo nama sadaffaan dabalatiin eenyu nuuf fixuun danda'u. Rakkanna rakkootti gashine saba kanallee waan ta'eef kana hojjechuun nurra jiraata. Sanaaf immoo hundi keenya karaa amma jalqabne kanaan ilaa filaameedhaan wal dhagahallee wal kabajaallee mari'anneen fixanna jenneeti kan abdannu. Kanaaf immoo halkanii guyyaa hojjechuu qaba. Kanaa ala wanti deemamee hojjetamu Oromoodhaaf faayidaa fiduu hin danda'u. Waan samoona tokko fiduu danda'a. Garuu fara waaraa fala fulda'aa fiduu hin danda'u waan ta'eef. Kun akka amma jalqabneen hin dhugooma jenneeti kan abdannu. Kanaaf immoo halkanii guyyaa hojjechuutu nurra jiraata. Ummanni keenyas nu gargaaruu qaba. Hayyuuf beekaan keenyas nu gargaaruu qaba. Qorannaa adda addaa qoratee nuu dhiheessee irratti waliin mari'annee nuhumti qofti dubbii fixuu hin dandeenyu waan taaneef. Jaarmiyaan siyaasaa qofti waa walitti qabamneef dubbii fixuu hin dandeenyu waan taaneef akkas godhuu qabnaa. Ijoollee keenya nus mufachiisnees ta'e. Wal mufachiisnees bosona jiranillee hoo ta'e jaarsoliin keenya beektonni abbootiin amantaa keenya keessa galanii dubbii keenya nama sadaffaatu hin dabalatiin nuti teenye fixachuu danda'utu nurra jiraata waan ta'eef qaamni hawaasaa keenya kanallee nurra oliin ta'e nu gargaaree hojjechuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf walumaa gala yoo ilaalle wanti gidduu kana taasisaa turre abdii guddaa namaa kenna hunduma keenyaafu abdii nuu kenna. Yoo ummanni keenya nu waliin ta'e immoo gara tokkotti dhufne oromoodhaaf waa tokko qabannee baana jenneeti kan abdan.